Dina ofii malee harkidhaan kan lalu dina ofii malee nama tokko keessee nyutuutu taale nama tokko keessee nyutuutu taale jireetu weellisee weellisaa jibira jireetu weellisee weellisaa jibira yaasaa cimaadhaa dhugareera waayiduu jedhame waayiduu simeena. Ayyee akkas ammas immoo walluudhaan itti fufnaa hin bohaarraa hin bashannanaa shaashampaa jennaa amma immoo walluudhaan kan nu bohaarsu dubartis nu bashannansiisaa ture Haacaalus nu yaadachiisaa ture akkasuma sagantaa keenyas akka ittiin bannu carraa addaa nu taasisee Melisa jalatama kabajama Melisa Kenya Mosisa Tola Afera ada garawat cinti hamile gudda dan asmanda hamile dijuru
ብራዘር ስማይ ልጆችን ገምቴከም ካየ ስጃለና ሀብሌላ ነፊቴ ይዋጅባ ani waan an jedhu qabu duraan dursa sagantaa kana akkanatti bareechistanii walitti qabamtanii hundi keessanuu hanga sa'a kanaatitti obsaan dabarsitanii atis warroonni sagantaan kun akka miidhagu tattaaffii guddaa godhaa turtan hundi hamilee ofiif kenname. Osoo hin beekin artistiin kenna artistii qaalii sabaa waggaa shannaa qubsisee jira. Haa ta'uutii onnee keessan mara keessa jiraachuu isaa argaa jiraanis. Kanaafuu haaluma kanaan yeroo kamuu artistiin kenna qaalii wareegamus onnee keessan keessatti akka jiru bara baraa jiraatu argaa jirra waan ta'eef haaluma kanaan akka diina garaan qubatu itti cimtanii bara dhufus bara itti aanus kabajuu fi qabdanii siin jedha. Warroonni sagantaan kun akka miidhagu bareechisaa turtan ammoo hundi keessanuu hamilee ofiif kennaa. Atillee naafi galatoomi warroonni anallee jabeessitan galatoomaa siin jedha galatooma. Ayyee uffatni jenaan haaliloo keenyanii iddoo isaatti hamileedhaan nu simadha. akkasuma hacaalus yaadachiiseera dabala hamileedhaan dhufite. Bakka guddaa kan kunoo seenee himaa keessatti bakka jiruus dhugaa keessa argine bakka jirtu wallaalle dhumaan keessa dhugatti nuti beeknu awwaalle garuu gamna akka keenyaatti eenyudhaaf fiduufi nan beekas nan eegas dhugaan keessa dhumaan keessa gaaf tokko biqiluufi galatooma.
Thank you.
weellisaa qaxalee nama Arsiin biqilchite ilma sikkoo maddee mee akkamitti galateeffatture? Egaa baay'ee sitti gammadeera. Rabbiin adda leencaa siif haa kennu. Ejersa gaararraa ta'e mul'adhu. Egaa ijoolleen keenya haa guddattu. Abdaamuu jedhanii jaalatamaaf kabajamaa artistii weellisaa Qaxalee Qallitti akka migiraa akkamii
Akes ada cuma dikena takuni. Uga kita bela me hamelela nabi. Ejen hatu ulfanu abtamu bizani wulisa kalau akes mana asim bikin cite kabajam jeju berbada. Amamo eti ansun ani saganta kenya amma sakama eti bukete zira eti kanati ansun ani dware shubisne ichisne si amamo tenyeti himwa katanoshe namni nudwarsu dwarti arti wen drama wen gara-gara kompresu kambe kamu akasma welisa jalatama kabajama lelisa garanatan afela lenizuru hamelenizuru aye wala kawi wana aferte hille benne virtu nagam sagale kesa virtu aye sir bitani tunat fakata ani garu sedin darsisu kolfun dindan da'abu husha besafaru jagna no ambasa gine fugo jagna no barnota bari chube hiriya sa to ko tiktoki fayyadama illa la guyano sanabo da bilbila na biti jade na bada jenna ma sababata seitan ambarno tafu kan fedi kabu oho e kan fedi kabu sirkina bita bilbilan kabu jennan abba mal jeda no barno tayo bilbil ambarre oho bilbila yo garre samu dan digiri yo darre jennan amalle gurban bunde bise mal jedani sobamiti duguma barabba barnoonni gudii fide akka duriititti yaada sammuu kee kanaaf hubachuu dide jennaani abbaan illee deebisee ammas sobaa miti dhugumaa yaa mucaa koo mee maalla goyyoobsitaa janaadha jalqabarraa kaasanii kiboortisni keenyallee Satu dunia ini kuda berbeda kanan Gerak-gerun Lumi ekseni Welu lumi ago Luasa kan turani